Shalom nagaanif araar jaalalli gooftaa isiniif haa ta'u. Jaalatamuuf kabajamoo qulqulloota saba Waaqayyoo biyya keessa biyya alaa kan jirtan hunduma keessaniif ayyaanni abbaa koo isiniif haa baay'atu jechuun jaaladha. Egaa yuutuubii chaanaalii waldaa sagalee Waaqayyoo isa jiraataa kan daawwachaa kan jirtan daawwattoota keenya hundumaaf ergaa karaa yuutuubii kana dhufu dhageessanii itti eebbifamaa kan jirtan hunduma keessaniif nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u jechuun jaaladha. Kabajaaf jaalala guddaan isinii qaba. Lafa hundumatti yuutuubii kana share, like, subscribe gochuudhaan jaalala obboleewwummaa nuuf qabdan akka ibsaa jirtan baay'ee isinitti gammadaara. Baay'een keessa share gochaa jirtu. Waan ofii keessanitti eebbifamtan dhaloonni biraa akka eebbifamu biraa gaa jirtu. Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Karaa yuutuubii kana akka eebbifamtan abdii fi amantii guutuun qaba. Waaqayyo yeroo hundumaa gaarummaaf qajeelummaa isaan nu gargaaree arra geenyeera. Arras immoo misraachoo isa ta'e sagalee Waaqayyo isa jiraataa dubbii sagalee Waaqayyo isa cabarraa nama fayyisu, dubbii sagalee Waaqayyo isa badeerraa nama deebisu, dubbii sagalee Waaqayyo isa nyaatama nama oolchu, dubbii sagalee Waaqayyo isa nama qajeelchu, dubbii sagalee Waaqayyo isa waan hunduma gochuu danda'u qabadhee gara keessan dhufeera. Mata dureen irratti dubbachuu barbaadu gadda keetu gammachuutti jijjiiramaa kan jedhu irratti dubbadha. Azanii wada dastaa yillawwaxaal. Gooftaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Gadda keetu gammachuutti jijjiirama mata duree irratti dubbadha. Seera Ba'uu boqonnaa 15 sagalee Waaqayyoo wajjin ni ilaalla. Sabni Israa'el Waaqayyoon faarfachuu isaaniidha. Sabni Israa'el maal gochuu isaanii? Waaqayyoon faarfachuu isaaniidha. Fardeeniif abbaa fardeenii kan galaa nyaachisee Waaqayyo gooftaa koo nan jajadha, Waaqayyo gooftaa koo nan faarfadha jedhanii sabni Israa'el seera Ba'uu boqonnaa 15 kanarratti Waaqayyoon faarfachuudhaaf kaan. እግዚአብሔርን ለማመስገን እግዚአብሔርን ከፍ ለማድረግ እግዚአብሔር ፈረስና ፈረሰኛውን በባህር ስለጣለ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ። የአባቶቼ አምላክ ነው፣ እሱን እባርካለሁ። እግዚአብሔር መድኃኒቴ ነው፣ Waaqayyo fayyisaa kooti jedhanii sabni kun Waaqayyoon faarfachuu jalqaban. Mata duree koo hin dagatinaa gadda keetu gammachuutti jijjiiramaa kan jedhu irrattan dubbachaa jira. Azanii ወደ ደስታ ይለወጣል በሚል ርዕስ እግዚአብሔር በዚህ ምዕራፍ ላይ ስናየው ዘጸአት ምዕራፍ 15 ስንመለከተው እስራኤል እግዚአብሔርን ለማመስገንና ለእግዚአብሔር እልል ለማለት Waaqayyo yeroo jajachuu Waaqayyo yeroo galateeffachuudhaaf እስራኤል itti iddoon kun እስራኤል maalirraa ka'ee Waaqayyoon jajate akkamitti Waaqayyoon jajachuu danda'e jennee waa'ee gadda gammachuutti jijjiiramuu isaa kana hubachuudhaaf akka nu galutti beekuudhaaf seera Ba'uu boqonnaa 14 lakkoofsa 15 irraa jalqabnee gaafa dubbifan ዘጸአት ምዕራፍ 14 ቁጥር 15 ጀምረን ስንመለከተው እስራኤል የተጨነቀበት ስፍራና እስራኤል ግራ የተጋባበት ስፍራ ነው። ምዕራፍ 14 ቁጥር 15 ጀምራችሁ ከ10 ጀምራችሁ ስታጠኑ እስራኤል ተስፋ የቆረጠበት ለእስራኤል አብዲቱ ቁጠተ ለእስራኤል ዋን ተወላለፊ ለእስራኤል ጅሬኝ ሳት ዱከናይ ዱባን ሎልቱን ፈሪዮን ወርሰረገላ ሎልቶን ጭጭሞን ፈሪዮን Israa'el yeroo qabachuu garbummaatti deebisuudhaaf dhufanitti galaanni diimaan karaa darbaa yeroo Israa'el dhoowwatetti Israa'el Museedhaan nama isaan fuudhee nama Waaqayyo irraa dhageessaan gaggeessaa jiruun maali yaa Musee wanta ati nurratti goote, maali yaa Musee wanta ati nurratti raawwatte, biyya Gibxii keessa awwaalli hin jiru moo osoo achumatti dhumneeraanne jedhanii yeroo isaan abdii kutannaa fi dhiphina boo'icha waanna guddaa keessa galanitti Waaqayyo oli sagalee tokko erge. Yaa Musee galaanicha addaan sabni kun haa ce'anii kan jedhu. Hallelujah. Gaddi gammachuutti jijjiirama.
gaafan jedhu waan jirtu keessa waan qabamte keessa gaafa Waaqayyo ulaa banee si baasu gaafa Waaqayyo waan sitti cufame sirraa banee si tarkaanfachiisu gaafa Waaqayyo waan sitti ijaarame ijaarsa hamootaa sirraa diigu gaafa Waaqayyo boolla si qotame duuchee si dabarsu gaddaa kan turte dhibbachaa kan turte naadhumeera naa raawwateera jechaa kan turte abdii kutannaa keessaa baatee dhibbinna sodaa keessaa baatee Waaqayyoon jajachuu eegalta. Haleluuyaa. Yesuusiif galanni haa ta'u. Egaa bu'aa bahii hedduu keessa sabni Israa'el erga darbe erga ceempoodha boqonnaa 15 irratti dibbee kiraara fudhatanii Waaqayyoon jajachuu jalqaban. Gadda isaanii irraanfatanii dhibbinna isaanii irraanfatanii yaaddoo isaanii irraanfatanii Waaqayyoon irraanfachiise. Afaan dhumnee duuneerra nuun bakka kan keenya si'achi abdiin hin jiru jedhetu Waaqayyo oolchana jedhan. Waaqayyoon na faarfadha jedhan. Maaliif jennaan afaan diinotaa na oolcheera. Maaliif jennaan lafa nan itti nan du'a jedhe na baaseera. Maaliif jennaan kiyyoof kaayyoo diina Waaqayyoon na baaseera jedhanii Waaqayyoon jajachuu jalqaban. Obboleewwota koo biyya garaagaraa keessa kan jirtan iddoo garaagaraa keessa kan jirtan Waaqayyo gadda kee gammachuutti jijjiira. እግዚአብሔር አዘንሽን ወደ ደስታ ምዕራፍ ይለውጣ። ሃሌሉያ። እስራኤል ተጨንቆ ግራ ተጋብቶ በነበረበት ስፍራና ምዕራፍ ላይ እግዚአብሔር ስለመጣ የእግዚአብሔር መልካምነት የእግዚአብሔር ጣልቃ ገብነት ለእስራኤል ስለተገለጠ እስራኤል ካዘንና ከጭንቀት ከተስፋ መቆረጥ ከማለው ምዕራፍ ወጣና እግዚአብሔር ወደ ማመስገን እግዚአብሔርን ከፍ ወደ ማረት ለእግዚአብሔር እልል ወደ ማለት ምዕራፍ ተሻገረ ይላችኋል። በተለያየ ሀገር በተለያየ ቦታ ተጨንቃችሁ ያላችሁ በጭንቀት ምዕራፍ ውስጥ ያላችሁ እግዚአብሔር የጭንቀትን ምዕራፍ ወደ ደስታ ምዕራፍ የአዘንን ምዕራፍ ወደ ሳቅ ምዕራፍ ይለውጥላችኋል። ሃሌሉያ። ኢየሱስ ንጎፍታ ገለንዲ ዋቀዮ ሰኑ ገርጋሬ ፋታው ሃሌሉያ። ዋቀዮ ሰበከነ ዋን ገርጋሬ inni fayyisaa kootii waaqa abbaa kootii ani san jajadha. Maaliif jenna fardeeniif abbaa fardeenii galaanan nyaachiseera. Warra jajjaboota nu sodaanne galaana keessa man awwaaleera. Haleluuya. Loontuu Fariyoon jajjaboota isaanii galaanan hareera. Reeffa diina isaanii ilaalaa rakkina isaan dhiphise sana Waaqayyoo irraa dhabamsiisu Waaqayyoon jajachuu jalqaban. Waaqayyoon galateeffachuu jalqaban. Gadda irraanfatan dhiphina irraanfatan maqaa Kiristoosiin Waaqayyo waan jirtu keessaa si baasee Waaqayyo waan itti qabamta gidduudhaa si baasee jireenya kee galataan guuta. Haleluuyaa. Raalaa jeenee mooraadha. Eenyummaa kee galataan guuta Waaqayyo. Haleluuyaa. Harka kee kaase si'achi mana koo gaddin ta'u galata maleedhi. Haleluuyaa. Yesuus inni gooftaadha. Waaqayyo jireenya nama dhiphatee eenyummaa nama dhiphatee eenyummaa nama gaddaan guutamee maqaa Yesuusin gammachuutti ceesiseera. Laattoon arraabashiyaa. Gammachuu keessa si galche Waaqayyo. Karaa gammachuu daandii gammachuu Waaqayyo siif bana. Dhiphachaa naftu yaaddaa naftu sodaachaa naftu abdii kutachaa naftu Waaqayyo waan si qabee waan sitti cufame sirraa bana. Maqaa Yesuus Kiristoosin gaafa sana jireenya keetu gammachuutti jijjiirama. gaafa san boocha keetu faarfannaatti jijjiirama. Israa'el faarfannaatti jijjiirameef, Israa'el gammachuutti jijjiirameef, gadda irraa fate sabni Israa'el shaandoo irraa aliibaa shialaama daanaa maaraa diyaabos Waaqayyo gadda kee gammachuutti jijjiireera. Haleluuyaa. Mela bata kapara la dana moradia arka ke rasi Waaqayyo gadda ko gammachuutti jijjiireera. Haleluuyaa. እግዚአብሔር አዘኔ ወደ ደስታ ለውጦልኛል በሉ። ኢየሱስ ለዘላለም ጌታ Waaqayyo gadda ke dhibbinna kee rakkinna kee gara galataa gara faarfannaa gara sagalateeffachuutti jijjiireera. Haleluuyaa. Hin jajataneera sabni Israa'el sun Waaqayyoon jajatan ililiyaa Waaqayyo siyaa galatuudhaan galata kee yaa Waaqayyo harkaa nu baafteera, galata kee yaa Waaqayyo jalaa nu baafteera. Maal jennaan rakkinna isaanii Waaqayyo galaana nare, diina isaanii Waaqayyo galaana nare, waan isaa sodaachise Waaqayyo irraa hambise waan ta'eef maqaa Yesuusin waan si sodaachise Waaqayyo sirraa hambisa. Laaphaa raadiyaa waan si duuka deemee si dhiphisu
Waasi duuka deemee si sodaachisu. Waasi duuka deemee abdii si kutachiisu. Waasi duuka deemee siidhu mateera sii baqqaa kan keessi achisiin jedhu. Ilmi Waaqayyoo sirraa hambisu. Kan kee galataan guutama jireenya haleluuyaa. Kan kee galataan guutama. Alaatiyaa maasaa provalaatiyaa. Mee kan koo galataan guutameedha haleluuyaa. Yesuus inni gooftaadha. Sabni jajateera Waaqayyoof galata dhiyeessanii. ፈረሰኛውና ፈረሱን በባህር የጣለው እሱ አምላኬ ነው፣ መድኃኒቴ ነው፣ ፈዋሼ ነው። ሃሌሉያ። አዘንን ወደ ደስታ ለቅሶን ወደ እልልታ የለወጠው የሰማይ አምላክ እግዚአብሔር በዛን ዘመን የሰራ ታምራዊ የእግዚአብሔር መለኮታዊ አሰራር በጌታ በኢየሱስም በአንቺ ቤት በጌታ በኢየሱስም በአንተ ቤት ይሰራል። ሃሌሉያ። ዋቀዮ ገደቀ ገመቹት ጅጅራ ማራባራዲያ Ibnake bokonnati jijjira Waaqayyo lefena baradia arke kasi Waaqayyo gaddako gammachuuti jijjira edi hallelujah ibnako bokonnati na jijjira Waaqayyo edi hallelujah mela bala bara baradia Waaqayyo gaddake gammachuut rakkinake bokonnat ibnake hallelujah haragal fannati jijjira ibachana ennis sifanchi ennis sodachise sifanchi Ati galatan ceta hallelujah. Ila gara bundurat gara merafi harawat gara adem saharawat kasih duka ceu dinni ke rakkina ke odontane jirenya ke tu galatan enyuma ke tu galatan cea hallelujah. Bazan atishagir. Bazan jamresh bazan acharishim. Bazan jamre bazan acharishim. Eziaber dameshin ni kaira. Eziaber mangadi ni kaira. እግዚአብሔር አካሄድ ሲቀይር ሻዘን ምዕራፍ ለሰላም ሃሌሉያ የጭንቀት ምዕራፍ ለእረፍት ሃሌሉያ የለቅሶ ምዕራፍ ለእልልታ ያደርጋል እግዚአብሔር ራላ ባራዲያ ዋቀዮ ወረስ ዱቃ ጨው በርባ ድብና ረክና ስራምሳ ወረስ ድብሳ ወረስ ያርቅሳ ወረስ ድብሳ ሄራምሳ ዋቀዮ ስራ ገረ ምዕራፊ ገለጣፊ ፈርፈናት ዋቀዮ ጀጀቹት Incheta maka Yesus menencheda hallelujah amen hallelujah gara adem saharawat gara galatati chetat gara Waaqayyo jechut gara bokonnati si chesa Waaqayyo sirraqute Waaqayyo rakkinake sirraqute dinotake Waaqayyo sirraqute warasidipsa Waaqayyo sif kara galata sif dandi ela baradia mesiachi jireenyi ko jireenya galatati da hallelujah siachi jireenya gungummin jiraadudha siachi jireenya yaaddon jiraadudha sababbin isaadha Waaqayyo nafaana jira hallelujah jireenya galata adeemsa galata kara galata Waaqayyo na adeemsa isaadha hallelujah Yesuus inni goofta dhumeera wanti keenya warri jedha sun nuura hawwateera bakka warri jedha sun Ya Waaqayyo danni Waaqayyo jajata ati fayyisa kooteedhan amen amen Waaqayyo fayyisa kee wante ibna rasi fayyisa rakkina rasi fayyisa gidira rasi fayyisa yaaddo rasi fayyisa rakkina rasi fayyisa hallelujah maya la bala baradia እግዚአብሔር መድኃኒትሽ ስለሆነ እግዚአብሔር መድኃኒትሽ ስለሆነ እግዚአብሔር መድኃኒትሽ ስለሆነ ካዘን ከጭንቀት ከመከራ ያድንሃል ማራባራዲያ ምዕራፍን ይለውጣል እግዚአብሔር አካሄድን ይቀይራል እግዚአብሔር አረማመድን ይቀይራል እግዚአብሔር ያዘንን ምዕራፍ ይዘጋልና የጭንቀትን ምዕራፍ ይዘጋልና ወደ ደስታ ምዕራፍ ወደ ሰላም ምዕራፍ ወደ ሳቅ ምዕራፍ ወደ እልልታ ምዕራፍ እግዚአብሔር ያሻግራል ማራባራባራዲያ አሜን ሃሌሉያ ኢየሱስ ንጎፍታል ሬቤለዲካ ናማሹዲካ ሊያባና ሞንሶፕራባ ሺላ ባድኒሚ ኮሎሮዲያ gadda keetu gammachuutu jijjiirama dhiphina keetu galatatti jijjiirama yaaddoo keetti boqonnaatti jijjiirama hin sodaatin sin jedha Waaqa dhiphachaa naftu rakkachaa naftu yaadda'aa naftu abdii kutattee naftu Waaqayyotu dhufee waan si rakkise si duraa hiree waan si danqe si duraa hiree waan si ari'u si duubatti hambisee waan si qabu barbaade sirraa galaana naree sirraa dhiigee si galataan daandii ulfinaat Sigalatan kara ulfinat sigalatan jireenya ulfinat Waaqayyo si baasa hallelujah me Waaqayyo na baasa edaka ila badala bura dia dubi kana ratane wala jinin kadan amana Waaqayyo gaddake Waaqayyo dhiphinnake Waaqayyo yaaddoke hundu masasirra gate hundu masasirra fude jireenya ke galatat kara ke galatat mana ke farfannat tajajila ke moichat hinjijira Waaqayyo hallelujah
ኢየሱስ ጌታ እግዚአብሔር አዘንን ለሳቅ ጄላ ባራዲ አልቅሰሽ ከነበርሽ ለቅሶሽን ለእልልታ ይለውጣል እግዚአብሔር። አሜን አሜን አሜን። ተጨንቀሽ ከነበርሽ ግራ ተጋብተሽ ከነበር እግዚአብሔር ጭንቀትሽን ለእረፍት ያደርጋል። ሃሌሉያ ሬማ